Nageenyi keenya kabajaaf jaalala bakka jirtan marattisin haadha qabu. Amara Media Corporation kutaa qophii afaan Oromoo wajjin har'a kan wal simbarsiifnu ta'a. ጤና ይስጥልን አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን አፋን ኦሮሞ ዝግጅት ክፍልን ምናስቃኛችሁ ነገር አለ ቆይታችሁ ከኛ ጋር ይሁን። አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን keessumattuu kutaan qophii afaan Oromoo bara 1997 raadiyoo Amaaraan kan hojii isaa eegale. አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን አፋን ኦሮሞ ዝግጅት ክፍል በ1997 ነው በአማራ ሬዲዮ ነው ሀብሎ ስራውን የጀመረው። kun Radio Amarat. Amara Media Corporation itti Radio Amara qophiin afaan Oromoo qophiilee isaa irratti fooyyessa yeroo fi qabiyyee taasisuudhaan hanga ammaatti si wajjin tarkaanfateera. Utata waaree booda sa'aatii 9 hanga 11tti akkasumas jimaata galgala sa'aatii 2 hanga 4tti oduuwwan madaalawaa fi waqtaawaa ta'an biyya keessaa fi biyya alaa qabannee isiniif dhufaatii jirra. Radio Amara kutaa qophii afaan Oromoo. Har'as egaa dameelee isaa gurguddisuudhaan gama gaazexaatiin Amara Media Corporation kutaa qophii afaan Oromootiin ji'atti yeroo lama kan maxxanfamtu gaazexaan Hirkoo waggoottan 10 waliif dhimmoota naannoo fi biyyaalessaa keessumayyuu sagalee bulchiinsa sablammii Oromoo ta'uun tajaajilaa jirti. Hirkoo dubbisuun odeeffannoo waqtaawaa guutuu ta'an argadha. Televizyinaan Amiikoo Hibir kutaan qophii afaan Oromoo qophiilee bohaarsoof bashannansiisoo akkasumas dijiitaal miidiyaan hojiilee gurguddoo hojjechuu irratti argama. አሁን የአፋን ኦሮሞ ዝግጅት ክፍል በተለያዩ ዘርፎች ስራውን እያጣጣፈ ይገኛል። በዲጂታል በጋዜጣ እንዲሁም ደግሞ በቲቪ አሚኮ ህብር በሚለው የሚያዝናኑ ፕሮግራሞችን እንዲሁም የሚያስተምሩትንም ብዙ የተለያዩ ዘርፍ ይዞ አሁንም ለህብረተሰቡ ተደራሽነቱን እያስቃኘ ይገኛል። ሰባፍ ሰብለሙን ሄዱንስ በከከነ ከጅራን አገኘት ከንጅሩ Amara Media Corporation Amiikoo Hibir kutaa qophii afaan Oromootiin immoo maaltu hojjetama kan jedhamu keessa seennee kan waliin daawwannu ta'a. አፋን ኦሮሞ ዝግጅት ክፍልን ምን እንደሚሰራ ወደ ውስጥ ገብተን ዛሬ ምናስቃኛችሁ ይሆናል። ቆይታችሁ ከኛ ጋር ይሁን። Gama marsaliti yokas YouTube iten amiko.et yokas Amara Media Corporation kan jedhu Hibir kan jedhu tuquudhaan gadi buutanii afaan Oromoo kan jedhu yeroo argattan oduulee keenya waqtaawaa fi qophiilee keenya bashannansiisoo fi barsiisoo argachuun daawwachuu dandeessu. በዩቲዩብ ድረገጻችን ደግሞ አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን ህብር የሚለውን በመንካት ወደ ታች ጠጋ ብላችሁ አፋን ኦሮሞ የሚለውን በመንካት ወቅታዊ ዜናዎቻችንና አዳዲስ የሆኑ ፕሮግራሞቻችንን መከታተል ትችላላችሁ። hojiileen kaleessa hojjetaman har'a seenaadha kan har'a hojjetaman immoo dhaloota boruutiif seenaadha jechuudha. Amara Media Corporationis bifa kana fakkaatuun ragaalee adda addaa dhaloota ittaananiif kuusurratti argama. ትላንት የተሰሩ ስራዎች ለዛሬ ታሪክ ናቸው። እንዲሁም ዛሬ የተሰሩ ስራዎች ደግሞ ለነገም ለትውልድ ታሪክ ነው የሚሆነው። በዚህ መልኩ አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን የተለያዩ ስራዎችን የተለያዩ መረጃዎችን አሰባስቦ ለትውልድ ሊያስቀጥል እያከማቸ ያለው Amara Media Corporation afaanota biyya keessaa 10 fi afaanota biyya alaa lamaan tajaajila miidiyaa si'ataa kennaati kan argamu. Afaanota biyya keessaa 10 keessaa afaan Oromoo isa tokkodha. Kutaan qophii afaan Oromoo gaa Amara raadiyootiin bara 1997 tajaajila kennuu kan eegale ta'us yeroo ammaan kana miidiyaa hammayyaa miidiyaa dijitaalaa dabalatee gaazexaa Hirkootiin televizyinii Hibiriin tajaajila si'ataa kennaati kan argamu. oduulee waqtaawaa fi madaalawaa isin biraa gahaa jirra. Akka mooftan kabajamtoota daawwattoota keenya Amiikoo kutaa qophii afaan Oromoo irraa oduurraaf jennee qabannee dhiyaanneerraa oduulee kanneen waliin Anadam Saidii na waliin tura. Egaa oduulee fi sagantaalee akkasumas barreeffamootaan immoo dhimmoota garaagaraa irratti tajaajila kennaa kan argamnudha jechuudha.
Hojiin keenya inni ijoo tajaajila si'ataa fi ariifataa kennuudha. Kanarra darbee immoo dhimmoota afur irratti xiyyeeffannee kan hojjennudha kutaa afaan Oromootiin jechuudha. Egaa inni jalqaba seenessa waloo ijaaruudhaan biyya sabdaneessaa taatee uumuudha. Inni lammaffaan immoo obbolummaa fi waliin jireenya dhugaa ta'e ijaaruudha. Inni sadaffaan mootummaa fudhatama qabuu fi jabaa ta'e ijaaruudha. Inni arfaffaan immoo egaa hojii sirni federaalizimii dhugaa ta'e lafarratti yookaan raawwiidhaan akka mul'atu deeggaran hojjechuudha.